Ashama harka fuuna kabajamoo fi hordoftoota keenya jirtu walitti deebinee jira viidiyoo biraa qabannee walitti deebinee jirra. Abboleessa keessanii boonsaa haamid baga jiraatan arraan tana qophii bareedduu takka badda isin dhufee jira. Qophiinis qophii ajaa'ibaate. Sirba kanaan xiqqashoo shaayitti mana kiyya dhuftanii akkamitti sirba kana hin dhaggeeffannee galtanii xiqqashoo shaafateen jettanii walitti deebinaa. Sirba kanaan bu'aara. Namni dimboontu malaalaa daawwateetti nuura ta'eetu lakkina maara jingalbee bishaan zamzama olaaree roobataadhee. Akka dagaayii natti as deebisi qalbii akka aadaatti manguddoodhaan fide dubbee fudhuun hangaalee akka nurraa fedhu rabbii. Faayatoo faayaa uumama hoobaltuus bashak jettuus amma ni dabare moosinni dubrummaa ni dabare moosinni dubrummaa. Bu'uura boo kagogooree gonfura goomartee irra dhiituu sarara ni dabartii moosee ni dardara ni dabartii moosee ni amwara. Walitti deebineeti jirra hordoftoota keenya. Sirba kana dhaggeeffannee walitti deebineeti jirra. Bakka jirtanitti hunduma keessatti nagaa rabbii bakka jirtan hundatti isiniif haa baay'atu. Warreen jalqaba maatii yaafaaraa taatan subscribe bakka diltoo diimtuu as jala mul'atu sana subscribe godhuu hin dagatinaadha. Hajjaa mirgaatti mul'atu sana notifiikeeshina bakka bilbila fakkaatu sana mallattoo irra banuu hin dagatina akka waan hin gadhiisee daddaftee isin bira dhaqqabduu fi koomentiiwwan jalatti naaf kaa'uu dandeessan qophii bashannanaa qophiiwwan garagaraa qabannee yeroo yerootti waan isiniif dhufnu nu hojjechuu dandeessanii jechuudha. Har'a keessummaanis jirti keessummaa takkaas mudannoo ishii waan garagaraa ka gaafannu ta'a jechuudha. Turtii keessan aga dhumaatti nu faana taasisuu hin dagatinaadhaan isiniin ja'a. Anka yeroo hunda beektanii jingilchaadha qophiin keenyatti fufa. Haga dhuma qophii keenyaatti nu faana turuu hin dagatinaan isiniin ja'a galatoomaadha. Keessummaa teenya kabajamtuu fi ulfaattu giiftii sabboontu baga nagaan istiidiyoo teenyatti nu argamte yeroo ta'e aarsaa goote. Hello. Hello. Indagamu. Ayme dubbadu hordoftoota keenyaan walitti deebineeti jirra guyyaa lama dura viidiyoo waraabneetti piraank sirra dalageen ture. Hordoftoota keenya nagaa gaafadhu namoonni baay'een nu bashannansiiftee baay'ee nu kofalchiiftee isin jechaa jiranii beeyta. Mee hordoftoota keetiin maal jetta hordoftoota keenya hundaanuu maal jettaamme? Naga gaafadhu kaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nutanja. Aye. Baga walitti chaanii jaan kabarummaan nu dhaggeessisan kutin isaanii jaaladhaa hundi isaanii tunjaa. Hunda keessanuu isiniin jaaladhaa baga rabbiin yeroo kanaan eegee walitti nu deebisee jettaan. Aya akkasumatti aara qophii garagaraa si gaafachuudhaaf qophii qabadheetiin dhufe. Kanaafu deebisuudhaaf qophiidha. Qophiidhaan sinjaa. Okay. Mee mudannoon ta'e waan sirra ga'e biyya keessaa fi haa ta'u biyya eega biyyaa baates haa ta'u mudannoon kee kasirra dhaqqabe maali mee nuu ibsuu dandeessa? Mudannoon ati hin irraanfanne. Horii faa jala fiiganii anamma mudannoo kiyyoon sitti hime gaafa duraa mana barumsaatii galeetiin beeyta. Shololiyaa jira beeyta naannoo keenya sana shololiyaa baay'ata. Shololiyaa kana ilmaan horii waan jiruuf jecha ilmaan kana jalaa qabadde jeetiin shololiyaa jala fiigaa beeyte. Osoo fiiguutiin buna ni beeytaa buna goggoge. Buna goggoge gubbaadhaan garagalee bunni miila kana na diree wanatti na fini bar miila kana na diree dhiinni na raayyaa achiiseetiin iyyee.
abbaa kiyya faana dhufanii maal taate jennaan dibichaa tunna nyaatee lafa na darbee kana godhe jeeti kufu gurra kaadee jebeeta. Mudannoo keessanii qaba. Mudannoo biraattis yoo taate gaafa tokko mana haaraya beeytee mana qorqorroon beeytaa mere. Mana kana ijaaraniiti antikkaadha yeroo sanitti xiqqaa ifiin beeka. Fannaqaa ijoollee yettu sanni beeytaa mere harkaan lafa janii deeman san. Laa fannaqaa harkaan lafa dhaabbatanii miila samii toldachaasanii deeman san osoo inni jaajuuti manni keessi lissinamee tolfamee lafti tun beeytaa hadiida fakkaatti fannaqaa yeetiin garagalee fuulli kun jiyaan mallaan takkittiin tun akkanuma narraa solloyitee kaate achi mallaa sana achi jeetiin akka isaan nan agarree ulaa dura qamoo jiranii beeyte achi jee fiigaa laga kutee achi dhaqee iyyaboo maal aboo mucaa maal ta'e jennii abbaan kiyya beeyta abbaan kiyya yammarraa na yaalatanii beeyte fiigaa dhufanii aboo mucaa maal ta'e dibichaan na nyaata akka na godhe dibicha naa jedhanii tumee dibicha. Mudannoo keessan hundaan qaba. Mudannoon biraatti hedduudhaarra keessumaa ta'e jalqaba lammaffaa taatee sin argamu kete hedduu si galateeffadha. Mee hordoftoota keenyaan maal jettaani mudannoo keessaa takkisii nu ibsuu dandeessaa? Mudannoon biyyaa hedduu natti ulfaatu jechuudha. Mudannoo biyyatti odoo nama danda'u danda'een mudannoon erga biyyaa deeme karoora nattaatan beeka. Mudannoo biyyaa san yaalii bila hunda nama deddeebi'ee seechallee fayyadee mudannoon erga karaa kana dhufe Neenaayim. Mudannoon takka gaafa bishaan baaraa geenye san jechuudha. Hedduu wallaahi bishaan kana odoon sodaannoo kaatoo'anii faawuleedhaan nu seensisuu kana. Waan akkasii sanfaan nu mudate akka karaa kanatti dhufne sanfaa. Inni irraanfattee waan akkana? Waan akkanaa kana fa'aa irraanfachuu hin danda'u jechuudha. Mudannoo erga biyyaa baanii kana gartee. Mudannoo ajaa'ibaatiin nu mudate jechuudha. Mudannoowwan garaagaraa ilmi namaa addunyaa tanarra keessummee isaatiif guyyaa guyyaatti kan inni dabarsu. Mudannoowwan si qunnamte keessaa mudannoon takka ishii tana jechuudha. Mudannoo erga karaa taaribaa deemnu tana fa'aa mudannoo akkanaa kana yaadatan inni irraanfachuu hin dandeenye. Mudannoowwan ajaa'ibaati barra. Kan nama mudatu addunyaa biraa ta'u mee eega biyya tana dhufte afaan beekuu irratti jira afaan wallaaluu irratti mana arabaa waan dalee deeme. Duraan gisee gaafan dura jechuudha dalagaa arabaa kana na oofanii. Shaantaa fideetiin naan jette shattaa yookiin naan jette shaantaan fideetii dhufamaa jechuudha. Shaantaa huccuutti guurratamu. Ayyee. Yeesiin distiin naan jette distiin tun maaluma gizeetiin naan jette mana kana keessa deemee waan akka girgiraa barbaadan beeka. Ani mataa kiyya waan keessan gaaf tokko akkanan ta'e beekta ani yaman kanatti afaan bareetillee dhufe afaan yaman kun beekta afaan sudii kun xiqqishoo waliin galu beekte wallaba. Istaraan dalaguudhaa dhaqe akkan istaraa dalaguudhaa dhaqetti bakka istaraa deemee mayta galgala gosiin dhaqe beekte ahoo deemiti waan ufi dimaarree jan isaan wanto ruuzu godhan gugurraacha firii Tanzaaniyaa fakkaatu afaanii beektaami. Kana afaan ufi diyyanii beektaa isaan waan adda addaa naajuu jenni. Ani achi deemee waan ogaa wallaale matuma muka isaan dhaabbadda halas asin deebuutti isaan alla jiranii beektee istaraa. Taksana cufa dikin anjani beektaa waan maashina kala waadaa foon illee nyaarigaa biyyatti ni beektaa. Kan harkaan diganname. Huccuu akka erga mana keessaa gurgureetiin bishaan kabsaala gusee jiraan tuubbanaan huccuu harkaan dhiqa. Laa ilaa walaa duwwata walaa billaahi naan jetti kaallitti himtanii beektaa. Nagartaa jeetiin kufa gurra kaadha. Oggu sanna keessan kunis jarri afaan akkanaa kaasa. Oggu isaanii bidda kamsiitiin anjaan anneen afuufa. Niin afuufa? Mudannoo akkanaa ta'a. Niin afuufa maalittiin beeka gaasa kanan sii beeka. Nagaan ibidda shitee ibidda bilisiirra kaawwateemi. Ijoolleedhaan doobii gadiin naan jetteen akkana jaan gaasuma kana wantoonni nama afuufatiin kabriisatti dheetin wantoonni ittiin gamsiifne afuufaa jechuudha. Waan akkanaa tanaan dabarsiyye. Waan akkanaa tana faayidan dabarseessin gaazilaa namee gaasan waa'ee baadiyyaa faayiruu daleeddan waa'ee sinu deddefameeti. Ani hiriyaa kiyya tokko yaada beektaa saayiba kiyya tokko yaman kanatti gaaf daleenu beektaa jimaa jira beektaa jimaa daleena. Amma asriidha jimaa gurguddaa jee beektee inni an afaan xiqqoo niin faafama san duraan xiqqoo daddagee
وهكذا يلا وهكذا ين دي خيدنا جمال النقدنا قبي وهكذا ين جمال وجاتي أبو كسيمتي ما قرنا بيتا قربان أبو خفلي مدنو غرغرة تخنو كنا من غويا بيتا سنيفو torba yora bije kopi birati waliti debina sanifu asmarati tumurra tota kenya wanda matyo ka batera madu asman nagati chuni berbada Sadda hanya orang video dengan lagi fatanet yoro berarti le video haro kabannya kopi haro kabannya channel jani yo itale video sana share like godun gajetna dan subscribe godus subscribe godu untuk gajetna dan cara tahun di sana ilat ninja galatuma ada like share subscribe godu hindagatin ada